Warri hoolaa eegu sun Shawaa seetaa? Saroota haadha gidir. In baataa mochi. Saroonni isini. Nu seeta moo warri hudduutti gobaaf naqu sun nu seeta moo warri mukaan of hooqu sun Shawaa seeta moo qimaalaam. Inni kabaabara. Inni kabaabara. Wal kabajuutti caala jeetan zim isin jalaa jeesi yaa. Wannoo furrii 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 naan geenyes gadi baate ati Shawaadhaa isatti eessa abbaa keetitti na beektare? Ilmoo cittoo, ganda kootuu himadheen beeku ani. Takkaa ganda koo himadheen beeku ani, ilmaan bukoo. Ilmoo jaliiffaa maqaa Shawaan ayin jette, ati Shawaadhaa ilmoo saree? Osoo Shawaa taate maaliif fagaarti gobaa si naqame? Abbuma agarti jala kaatta minni. Hamma ombi gandummaan na arrabsu kana maaliif micoon kun eessaa haalattee jettee hin gaafanne? Hamma isaan gandummatti galfatanii walirra galanii arsummaaf duula narratti ba'aa jiran. Oromummaa gatanii waan isaan narratti gatan osoo beektanii, waan isiin na goote osoo beektan, guyyuma kaleessaa waan isiin na goote beektanii, micoon tun dhiifni araaramne maal abbaa keessanii narraa dubbataa ooltan guyyaa kana balbala banattanii. Namitti kaleessa galgala kadhattuu ombaa bakkanaa baatee siin beeku live seentee game na wajjin taphatte gisee 3. Ani kan itti ka'u sa'aatii 5ttan ka'a. Kan itti bahu sa'aatii 3. Namitti narraa bahuu diddee narraa bahi jee kana dhufaa laalamee waan isiin gootu jettani waan nama busheessaa jala gatte jechanii natti isin ergite. Sheexanni keessan kaampaanii TikTokiitu natti isin erge moo kadhattuu ombaa Bangalaadeshii ombaa kan giiftii kadhattuu soonani bahi narraa jeen ajandaa godhatanii haadha teecha moo abbaa keecha wajjin taphataa jiran. Halkan guutuu wajjin han ta'aa buluu seetanii baalagee ombaannoo wajjin kadhattuu ombaa wajjin nama hababaa gurratuu fe gisee 3 wajjin taphadhe, afraffaa hin barbaadu narraa bahin jeen saffaa irratti viidiyoo hojjetanii ilaalamee mucayyoo tana waan isiin gootu muka liqimsaa. Takka takkaan huddutti na gobaa isin naqa, garuu ani tuffadhee isinii sila puyyeetan. Alboota isinii. Isin kabajee hin diddani. Oromoo guutuu dhiifama, Oromoo koo dhiifama, balleesseera dhiifama jee, haati balleessatis balleessa walii gaafan. Isin maa hudduun isin gubeechi? Maal isin qiqqinii hudduu keessa isin jira hargabgaabii yoo fixxa nama yoo uumata mee natti maa yoo uumata? Yoo uumata? Yoo fixxu? Ajandaa kana yoo fixxu? Yoo fixattu? Engadda hafarsoodha hafarsoo, yaa rabbi kottuu narraa qabi gaa, ammas tokko fidee ajandaa wayyaa fidu inshaallah. Yoo sanan irraanfatanii narraa gadi buutanii immoo kan biraa kortanii, yaa rabbi ajandaa wayii fide ati. Ajandaa wayii fide ati, ajandaa wayii fiditi cuqqaali narraa. Maaloo kan taate wayii fiddee hudduu wayiitu malee birrii siifan kaffalamee kan taate wayii kootuti giiftii too ajandaa kanarraa qayyari. Mee namni birrii 10,000 kenneef ajandaa kanarraa qayyaru lakkoofsa 1 barreessi. Namni 10,000 kenneef ajandaa kanarraa jijjiiru lakkoofsa 1 barreessi. Boona narraa qayyartaa? Maaloo boona paantiidhaan jedhuti ajandaa kanarraa qayyari, rabbii keetti jedhi, mataan na dhukkube. Boona birrii 10,000 Itoophiyaa siifan ergaa? Ajandaa kanarraa qayyarime paantiidhaan kootuti. Maaloo yookiin hafarsoo fan ka'ee birrii wayii kenna, hafarsoon gadi bahee amma dubartii wayiitillee waan ta'e go'ee natti agarsiisu inshaallah. Maaloo boona rabbii keetti jee kootu, birrii 1000 Itoophiyaa siifan kenna, paantiidhaan kootu narra qayyari ajandaa kana. Maaloo yaa rabbi, eenyumaan birrii kenneefi moo dubartii wayiitii birrii kenneefi daabboo sii post godhu. Mee warri dubartii paantii hudduu dubartii bira qabdan naa ergaa, yookiin isumallee post godha, rakkadhee biyya namaa malumantaa rakkannee biyya. Viidiyoo hojjedhe hattuu gantuu hattuu gantuu hattuu gantuu hattuu gantuu hattuu gantuu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Gaarri sirratti jiguu waya moo namni sirratti jiguu wayaa jee Oromoon mammaakee. Gaarri narratti jiguu wayaa nama narraa ol qaba jee. 66 mataa keessan irratti walaa gahu. Biyyan ajandaan ajandumti joordonii ufe kun narraan bu'u ammallee, yaa abdaarii Dubaay, giiftii too narraa buusi, giiftii too ani si dawwale narraa buusi, giiftii too. Na dhiisi, yaa rabbii koo na dhiisaa, yaa gooftaa Yesuus ati na dhiisi, yaa rabbi abdaarii 66 mataa keessan irratti walaa gahu inshaallah. Hee meetu ijoollee isaaniitti meeqa akkatti barreessu kun gandummatti naqatanii har'a ammoo waa'ee gandummatti na rasine kofoo. Gabaa kan fuula sodaatamaa gabaa baatanii isin nagarramtu nanaa. Ifa sodaachuu wees leesh gabaa baatanii. Ifa sodaachuu maaliif gabaa baatanii? Shuwaaja. Naqalaa na obsaa sortii naqalaa omba sortii jedhe. Kan nu wal lolle nagumaa barti dubbannee barti bilbillee wajjin taphasaa oolle. Jalee rakkanni jalee hin dhaabbattu. Micayoo wajjin haasaa oolle, viidiyoo walitti bilbillee wal ungachaa oolle, wajjin fataachaa oolle. Isin hin rakkadhe. Isin warri TikTok kun follow barbaaddata. Maaloo tiijitoo taraa taraa follow nu godhe jetta, follow isin goosisa bar. Follow yoo barbaaddan giddeellam, follow yoo barbaaddan isiniin toos isinan goosisa. Gadi bu'aa nurraa. Micayoo wal lollee nu warra walii bilbillee iimoodhaan akka ija keessa wallaallee waan durii walitti himnee bashaqqaxaa oolle. Isin immoo eegeen hafarsinaa ይበቃል ይበቃል፣ ተረጋጉ። አጀንዳ ሌላ ቀይሩ። የኔ እናቶች፣ አንገብጋቢዎች፣ ክብሪቶች፣ ጭዶች፣ ቡታጋዞች፣ ማይሞች፣ ፋሮች፣ ደንቆሮች ተረጋጉ። Shut up! ጉሊት ጉሊሎ ሸታብን ትግስት። Shut up and Tigist. ሄ ጉሊሎ። Shut up or I'll kill you now. ሄ ጉል ጉሊላ ወላ ጉሊላ ጉሊላ ያ ስባለየ ጉሊላ ሸታብ ምን ትግስት ማሜ ኮ መንግስቲ ኮ። Shut up from Tigist. Shut up من for خدامتي قولي. Shut up from خدامتي. ايه هذا خدامتي، قولي له تشتغلي عندي ولا واحد يكلمه. قولي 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 Arabic، قولي Arabic ولا ولا واحد. حد يكلم خدامتي. هي آتي تم تمك ايه رسكو تم gandummaarraa dhaqnu osuma isin wazirtani hinnaatiin balaቸው قولي له، قولي له. شو؟ قولي له ولا حدا يكلم تقست، قولي له. ولا حد يكلم تقست. انا شغلكم. قولي له هولو. شكلهم sheep. هي sheep ولا give me five sheep. قولي له انتو sheep. انتم sheep يا زلمه. هي ولا زقين بس كله يا عيسى ولا هي كله والله لازم. قولي لهم هيدول يعصبوا علي. قولي لهم sheep. لا لا تشوفيهم، قولي لهم sheep، sheeps انتو. وانا قولي له، قولي له، انا عارفه، لا تشوفها، لا تشوفها. ما قولي له. بشوف، والله ما. والله ما بتشوف. والله ما اشوفه. بس كلمي كلمي، لا تسوي. امسك، انت خبيث. بدي بديتي واي رومكو. واحد بتقول لي baby مالكو اقوى شيء. هي كوف كوف صوت مالك. هي كوفها كوفها. احلفي. هي. لا تقول هي. والله قولي لهم لا تكلمون تقست ولا حد. ما حد يكلم تقست. يي تراهيم لبو isinan guddise isinuna waya ولا حد يجي ولا حد يتكلم تيجي شوطه شوطه هذا بالمسدس. ما ولا حد يكلم تقست، لا شوت الحين يبرد. هي ولا حد، قولي لي ولا حد بابا. ولا ما حد. بابا ماما مالا شرطه. بابا شكل. ماما شرطة. ها ولا حد. عنكم. ولا حد، قولي له واحد. تعرفي شو تقولي له؟ ها. يعني واحد ما نقول dubbadhu خلي ولي يسكلي. واحد صورتيني صورة أقوى شيء هي يعني ما أدري والله مش شنو مشكلة أقوب تعرفين نقلت مي مالت قلت أقيستون كل فاجر نطبع جيرة يقول أوف إيش لبو follow سيدي ديبسة نراك يا ردامي. تعال نلقى ها. واحد ما في ملابس طلع تدخل تيك توك. احلفي. ايه ماشي ملابس لبو قالتون ቻው በቃ nan baama galatoomaa ishee nan deebisa lubbuu nan deebisa isinii kan deebisa dhugaa rabbii warri narraa qabdan isinii kan deebisa qashtiiwwan koo lubbuuwwan koo lubbuu si deebise maanaa deebise naan getta follow narraan qabdu barate warri bitaanii nyaataa bitattan lakkoofsa tokko barreessaa na dubbisaa, lakkoofsa koo qabadhaa. Warri vitaaminii furdinaa barbaaddan dhufeera. Warri efeen gaddaa na gaafachaa jirtan dhufeera. Ani isiniin deebifnee oromoo koo ani isiin deebifne qashtii koo ani isiin deebifne lubbuu too dhiifamaa qashtiiwwan koo galatoomaa. Warri na jaalattan I love you. Warri na hin jaalanne immoo reeffa keessa fe'anii hagalchan. Bakka jirtanii warri gandummaan kutaan na qoodaa jirtan rabbi bakka isin jirtanii reeffa keessa fe'ee isin haa galchu. Abaarreen too lafan buutu. Lafa buutu abaarreen too. Warri gandummaaf kutaa warri nu naquu deemtan barrii fi gadaan kun irranaa gadi ergee bardistiin madaamii sirratti gadi galabbaxamee ruuziin hudduu ta'e haa gubdu. انت شو تقولي؟ Allah yaa akidu na gulloon Allah yaa akidu gulu amiin gulu amiin. امين. Gulu amiin rabbi daffi ruuzii hudduu teessan guggubee madaamiin teessan galgala ganama hudduu keessa isin haa tumtu warri ajandaa barbaaddan. Warri natsaan immoo madaamiin teessan kafana isinii haa bittu unifoormii baafadhuuti shishinii godhu surree godhu isinii haa jettu. تعال تحت. Inshaallah warri natsaan jechuudha warri natsaan. Qixatti nu faarsaa jirtan. I love you. Ijoolleen takka takka suuraa kiyyaaf suuraa ganni laa wahade wahade moo baay'ee doole suuraa gannii fi suuraa kiyya wal bira qabdee wal bira qabdeeti. قول والله. والله لازم واحد بتقول I love you Tigist. Angul haggaana. Suuraa kiyyaaf suuraa ganni wal bira qabdeeti nu faarsi takka takka. Ijoolluma Arsii taatee jechuudha. Takka takka immoo ilmoo faanqolaa, ilmoo furrii, abjuun, ilmoon ximbii, uduma bardistii baxxuu footoo tolaaltee bochi ilmoo maagaa waan isiitu hin beektume, waan irratti wal lollee hin beektume, akkasumatti mee eebaluu TikTokii barateedhaa fi kaleessuma TikTokii banatteedhaaf uftee na arrafti kolkolee namuu sin laalu si qurquraa. كان قرقرة. Qurquraa yaanni ma fi sha'aar. انت قرقرة. Ee, silaan qabdu jee ati qurquraa naan jabjaan. Takka kaleessa TikTokii banattee ufti galaalii waan namni jedhu sanuu hin beektu اقول bare. لك هي حاطة شعر بعد في صغتها. Ee, maa habbite. Takka TikTokii banattee addisii banatti waan namni jedhu sanuu hin beektu, waanuma namni irraa dubbatu laaltee footoo too maxxansitee haasofti. Hee, takka takka bara hin banatte bara warri immoo duraan nu beeku. Warri immoo seeratti kabajamtoonni beekamtoonni televezyiinii qabu walaloo hiyyeessiti ilaal walitti nama naquudha. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah. Ani takkaa ganda kootu himadheen beeku, yaa gooftaa koo. I love you Jimmaa koo, gandummaa. جمة في مكان في قوة بس قوة في أسل وفي كل شيء، مكان فيه اسمه جمة وايد أحب أنا هيدا أقر والله لازم يا جمة باجي. ها. Hafarsoo, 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 hafarsoon bita amma ka'e. Yaa Rabbi, hafarsoo garaan laaffisi. Yaa Rabbi, hafarsoo garaan laaffisi. Gooftaa koo ka'eetan hafarsoodha keessan barreessa. Warri lakkoofsa hafarsoo qabdan meelaa barreessaa. Mee warri lakkoofsa hafarsoo qabdan lakkoofsa tokko naa barreessaa daraa keessan. Ka'eetan hafarsoo kadha, hafarsoo waan ta'eef fidee nattaa dhufu. Na dhaqqabi hafarsoo koo. Copy link naa godhaa, hafarsoo biraan nagaa. Hadaraa hafarsoo koo, gooftaa koo, dhirsa koo, hafarsoo koo ajandaa wayii naa fidi rabbii keetii jedhiti. Hadaraa hafarsoo koo, hadaraa ammas kootu surree wayii ol bubbutadhu, hadaraa kan kee hafarsoo koo, rabbii keetii jedhi, hafarsoo koo, waaqayyoo keetii jedhi, hafarsoo koo, hafarsootti share naa godha. Yaa hafarsoo koo, na dhaqqabi, na dhaqqabi, safara kana keessaa na baasi, lubbuu koo. Kootu xinnoo caafii isaa gadi baasi itti agarsiisi, faaxeen natti gubattu sun narraa gadaa gab jettusu jaarsa kee ilaaltetti. Hafarsoo koo, hadaraa rabbii. Hafarsoo koo, hadaraa rabbii, kootu caafuma isaa itti na agarsiisi faaxota tanatti. Hammuma tana itti na agarsiisi narraa gadaa jettu isa ilaaltetti. Hafarsoo koo, rabbii keetii jedhi kootu. Kottu maaloo itti share naa godhaa, maaloo hafarsootti share naa godhaa, yaa ufu. Dhugaa rabbii nan galchaa, maaloo share itti naa godhaa. Kottu share itti naa godhaa hafarsoo koo. Uummanni islaamaa kii horrootitti duulee eengadda hafarsoon dhufee sobee akkana godhee shirrixii akkana gisee godhu faaxeen achuma garagalte hundisiitu. Amma kan na hiikuu qabu hafarsoo bichaadha. Hafarsoo malee namni na hiiku hin jiru. Hafarsoo koo na hiiki gaa. Abbaa kee na hiiki, kottutti gaa. Maaloo hafarsoo koo, labbii jedhi, kottu na dhaqqabi yaa lubbuu. Birru mallee sii kaffaraa, kottu na hiiki, uummata kana irraa na kaasi, maaloo yaa hafarsoo koo, ajandaa kana narraa qayyari, yaa lubbuu koo, sii du'u ani kan sii du'u ani kan sii du'u. Hafarsoo koo kan sii du'u, kottu kottu, ababaa wayituu naan kenninaa, narraa dhaabbadha. Ababaa keessan hin barbaadu. Ababaa keessan hin barbaadu, narraa dhaabbadha bichaana. Adaraa rabbii. Afarsutti naa dhaamaa, boru viidiyoon hojjedha. Ani viidiyoon hojjedha keetiin ammaa keessa viidiyoo hojjedha bahee. Ciao bakka. حلو. Kottu maaloo itti share naa godhaa, maaloo afarsutti share naa godhaa, yaa ufu. Dhugaa rabbii nan galchaa, maaloo share itti naa godhaa. Kottu share itti naa godhaa afarsoo koo. Uummanni islaamaa kii horrootitti duulee eengadda hafarsoon dhufee sobee akkana godhee shirrixii akkana gisee godhu faaxeen achuma garagalte hundisiitu. Amma kan na hiikuu qabu hafarsoo bichaadha. Hafarsoo malee namni na hiiku hin jiru. Hafarsoo koo na hiiki gaa. Abbaa kee na hiiki, kottutti gaa. Maaloo hafarsoo koo, labbii jedhi, kottu na dhaqqabi yaa lubbuu. Birru mallee sii kaffaraa, kottu na hiiki, uummata kana irraa na kaasi, maaloo yaa hafarsoo koo, ajandaa kana narraa qayyari yaa lubbuu koo, sii du'u ani kan sii du'u ani kan sii du'u. Hafarsoo koo kan sii du'u, kottu kottu, ababaa wayituu naan kenninaa, narraa dhaabbadha. Ababaa keessan hin barbaadu. Ababaa keessan hin barbaadu, narraa dhaabbadha bichaana. Adaraa rabbii. Afarsutti naa dhaamaa, boru viidiyoon hojjedha. Ani viidiyoon hojjedha keetiin ammaa keessa viidiyoo hojjedha bahee. Ciao bakka. حلو.